Mee of kaltiin siin gaafadhaa na of kalchituu laata. Bakka gurguddaan wal gaheetti dubbadhu yoo naan jedhan baay'ee natti ulfaata. Bishaan gaaratti yaa'u karaan saayyuun deemsisu. Guddaa irraan dhaga'u malee guddaa maal dhageessisu. Ogummaaf dandeettii koo miti yoos maal jedhaa na gaafadhaa. An nama carraa argatedha aarsaa naaf kaffalamee nan waltajjii irra dhaabadha. Daandii gudeelchaan guute imala tabbadheera. Afaanan dubbadhu kanaaf namni dhagaan duddatti hidhamee qileetti darbameera. Hidhaa dalgaaf ajjeechaa ukkaamsaa fi gidiraa akkan qubeen barreessuuf kan qubaachite jira. Feerroodhaan waxalamee eeboodhaan falfalamee aadaan ittiin dhaadadhu eenyummaan ittiin boonuuf aarsaatu kaffalame. Anis har'a waan biraa lafa kaa'ee dhimma dhuunfaa koos cufee carraan argadhe kanaaf warra aarsaa naaf kaffale galateeffachuun dhufe. Galatooma abbootii koo, galatooma olii koo, galatooma hangafoota. Nuuf labdanii, nuuf cabdanii isin yoomuu nuuf goota. Jiruuf jireenya hin qabdan kan himattan dhuunfaatti Oromoof Oromiyaadha jiruun keessan cuunfaatti. Bara Oromoo ta'uu nama ajjeesu akka yakkaa lubbuu keessa wareeguuf duuba hin deebine takka. Xiiqee hadhooftuu dhamdhamaa dhiigdanii dalqitanii umurii keessan guutuu Oromoof Oromiyaa irraa gabrummaa falmitanii. Dhugaa lapheetti baachuu saba ofiif jiraachuu yoo ta'uu dideessanaaf du'anii biyyoo nyaachuu kana hiikkaan namooma. Haadholii koo abbootii koo ulfaadhaa galatooma. Silaallee akkasiin turre gatii oolmaa keessanii haadha galfachuu ture handhuura Oromiyaa irra bakka ulfinaa teessanii. Silaallee akkasiin turre gatiin aarsaa keessanii ifa jaan arguu ture daandii bilisummaa irraan bakka kaayyoo geessanii. Kanan turre jedhana kan yaadameef kan ta'e kan lubbuun itti bade kan goonni itti rarra'e. Qolee keenya ol qabuuf dhiigatti lolaaftanii lafeedhaatti cabdanii gatii qaalii kaffalaa galatallee dhabdan. Nurraa dhaabbachuu dide madaan isaa qooruu dide gadda xumura hin qabne otuu kan du'a awwaallu otuu kan cabu wallaannu akkatti gadi teenyee si yaadannu dhabne. Akkasiin nu abdattan akkasiin nu eeggattan siniif ta'uu hin dandeenye jiraa keessa wallaallee du'aa keessaniif oolu. Singalateeffachuu miti sagantaa dhaabnee tarree maqaaf seenaa baay'ee keessanii yoo erga duutanii barre. Isin jiruu nutti wareegdan, jireenya nutti dhabdan, boquu keenya ol qabuuf ofii qoleedhaa cabdan. Otuu isin hin jiraanne ba'a ulfaataa nu hin baanne angumnis hin dandeessu. Oromoof Oromiyaan, Oromoof Oromummaan jiraattee irra hin geessu. Gatii keessan kan madaalu wareegan qabnu oomaa waan Oromoof taataniif waan Oromoof gootaniif ulfaadhaa galatooma. Ilaame yaa jarana jiraatti wal lafafnee jiraatti wal hunkurree foon walii affeellee nyaannee gogaa walii gurgurree burqaa walii foraamnu ammeenyaan kan tarsinee maqaa walii xureessaa arrabaa wal yarsinee birmannee wal gargaaruun otuu eegamuu nurraa rakkoo walii kolfinee wal jalaa cufnee gurra. Erga du'e maaf booda maaf gadda tarreessina maaf naxalaa urguufna maaf sooftii balleessina. Erga qaamni goggogee erga afuurri ba'ee reeffatti waliin boo'uu dadhabne irra nu ga'e. Jiraatti wal sakaallee allayyaatti wal naqaa duunaa waliin dhaadheessinu 50 baafnee maqaa. Otuu lubbuudhaan jirruu yoo waliif hin taane abdii gaafa awwaalaa sabooju dachee nutti taajjabu. Taajjaba dachee seennee maaliif taana waan oodaa nutti hafuutti dhiisaati rooma du'aan booda. Kan sinittani madda kan jiraatti naan taane kan jiraatti naaf diinaa ergan du'e obbaafatee reeffa kiyyan jajjiinaa. Maal taatellee hin jenne gaafa quuqamee aadu
ergan saanduqa seenetti nan faarsinaan barbaadu. Rakkinaa na baasuudhaaf yoo naan birmanne hoomtu ergan saanduqa seene reefa kootti firoomtu. Gaafa na gabuu bulu kan naan laanne akaayi lubbuun na keessaa baanaan siidaa naaf dhaabdu kaayi. Jiraatti na darbachaa gaarii teessaa na qooda hin dhufii naan barbaadu firooma du'aan booda. Kan gara koo hin millanne gaafan qofaa gungumu gaafan qofaa haasa'u ergan boolla seenetti natti hin fiiginaan ta'u. Biyyeetu na kunuunsaa moor hirmatu na jaja ergan du'ee badeetti maalan godha kabaja. Yommuu lubbuudhaan jiru kan tasan yaadan gaafani qofaa ta'u kan natti naan dhaabbanne gaafani dhukkubsattu kan si amaarullee hin jiru. Gaafani du'e garuu nan salphadhe nan cabee akkam ta'u yaa jamaa wayyoo kagarraanii koo wayyoo qulqulluu namaa eessaa dhufee eessa argama namni gaariin akka kee anatu gatiin qaba naa nyaatu bakka kee horma koo leenca koo qeerramsa koo si leencas qeerramsas maalis haa ta'u bineensa kamoo haa ta'u ergan du'ee darbetti badan sagalee kee nagahu. Wanta jitarreessitu kun dhugaa taanaa yaatiru maaf natti nimiin afte utuu lubbuudhaan jiru. Ergan du'ee gadditee amma boosseeraa tuftu utuu lubbuudhaan jiru maaftu na qoonaa softu. Jaalala fakkeessaa kan garaan keessi offaa jiraatti yoo naan taane naan ta'in fira reeffaa. Jiraatti kan nan gargaarre jiraatti kan naan birmanne kan kottu jennaan didde. Awwaala koorra naanna'iin arraba dhadhaa dibdee nyaataaf dhugaatii fidee galatooma.